Aadaa hojii fooyyessuu fi teekinooloojii qonnaa sirnaan fayyadamuu keenyaan fayyadamootaan irra jedhan qonnaan bultoonni godina Wallagga Bahaa. Deeggarsa ogummaa fi teekinooloojii dhaabbata FH irraa argataniin fayyadamaa ta'uu qonnaan bultoonni godina Wallagga Bahaa aanaa Sibuu Siree fi Leeqaa Dullachaa kan himan. FH Itoophiyaa damee lixaa aanaalee godina Wallagga Bahaa 5 keessatti hojii deeggarsa ijoollee haadhaaf abbaa hin qabne, hojii fayyaa, hojii qonnaa, tajaajila bishaan kennuu fi kan kana fakkaatan hojjechaa akka jiru itti gaafatamaan FH Itoophiyaa damee lixaa obbo Taaddasee Alamuu kan himan. Sibuu Siree fi Leeqaa Dullachaatti keessumaa hojii conservation agriculture yookaan kunuunsa qonnaa kan jedhamu hojii bal'aatu hojjetamaa jira. Innis lafa keenya utuu baay'een qotin qonna xiqqeessuudhaan lammaffaa immoo afaa irraa afuudhaan afaa isa kanaan dura gubataa ture isa kanaan dura gabaatti baasanii gurguraa turan lafa isaanii irratti yoo afanii lafi keenya kuni xaa'ummaan isaa dabaluurraan kan hafe jiidhin isaallee akkana keessa ture godha. Kun immoo oomisha keenya irratti ga'ee guddaa taphata waan ta'eef kana bukkeedhaan immoo qotee bulaa keenya jijjiirama sammuu irratti akkamittiin akka oomishaaf oomishtummaa isaanii guddisan, akkamittiin akka qabeenya isaanii qabatan, akkamittiin akka horii isaanii qusatan illee kana irratti hojii bal'aatu hojjetamaa jira. Teekinooloojii adda addaas immoo gashinee waan akka maarashaa haaraa kana gashinee yookaan isattiin qonnaa qotan gindii haaraa kana gashinee gindii haaraa hojii baay'ee hojjetu jechuudha. Qotee bulaan keenya kanaan dura gindii isaan ittiin hojjetamanii namni tokkoon qotaa, tokko sanyii buusaa, tokko biyyootti deebisaa, tokko xaa'ootti naqa ture. Gara nama afurii fayyadama sangaa tokko ittiin himan sangaa tokkoon gaafa qotan jechuudha. Amma garuu maarashaan aanaa Sibuu Sireetii fi Leeqaa Dullachaatti beeksisaa jirru sangaan yeroo qotu gindiin kun sanyii sofumaa buusaa, xaa'oo sofumaa buusaa, biyyoo sana sofumaatti deebisaa. Kanaaf humna nama 3 olii qusataa jechuudha. Kana bukkeedhaan waan ittiin boqqolloo falfalan kanas dhiyeessinee fi harmootii keenyas immoo walitti gurmeessinee dargaggoo keenyas walitti gurmeessinee hojii bal'aa hojjetaa jirra. Obbo Fiqaaduu Tolasaa dhaabbata FH Itoophiyaa damee lixaatti ogeessa qonnaa qusannaa yookaan iskaas gama isaaniitiin hojiileen eegumsa biyyoo irratti hojjetameen qonnaan bulaan wabii nyaataan kan of danda'uu fi ce'umsa teekinooloojiif bu'uura dhaabeera jedhan. Waggaa 3 kana keessatti hojii babal'aa hojjenneerra keessumaa eegumsa biyyoo irratti qonna qusannaa hojii wal qabatee hojii bal'aatu hojjetamee qotee bulaan keenya baay'eetti fayyadameera. Kanarraan dabalata egaa qotee bulaan keenya itti gargaaramuurra darbee wabii nyaataatiin of danda'ee gara gabaatti illee dhiyeessaa jira. Maaliif jennaani dura fayyummaa biyyootu rakkina qaba ture. Biyyoon qotee bulaa keenya dhukkubsataadha. Piroojeektiin kun immoo bal'inaan fayyummaa biyyoo irratti hojjeta. Kan hojjennee egaa wabii nyaataatiin akka qotee bulaan keenya of danda'u goonyerra keessumaa hiyyeessi keenya inni sangaa bituu hin dandeenye inni sangaatiin qotuu hin dandeenye inni humna hin qabne teekinooloojii kanaan gargaaramee akka inni wabii nyaataatiin of danda'u goonirra. Dabalataanis immoo gara teekinooloojiitti akka inni ce'u fakkeenyaaf piroojeektiin kun teekinooloojii adda addaa barsiiseera. Boqqolloo falfaltuu bitee qotee bulaaf dhiyeesseera. Oomishaaf oomishtummaa noo dabalee humni isaa akka baay'ee hin qisaasofneef teekinooloojiitiin gargaaramee oomisha isaa akka inni oomishuuf boqqolloo falfaltuu binnee laanneerraa qotee bulaa gurmeessinee isaan fayyadamee midhaan qulqulluu ta'ee sadarkaa isa kan eeggatee oomishee gabaaf dhiyeessuuf dhiyeessaas jira jechaadha. Godina Wallagga Bahaa aanaa Sibuu Siree fi Leeqaa Dullachaatti hojii kunuunsa qonnaa jechuunis qonna xiqqeessuu fi haftee oomishaa lafatti afuudhaan xaa'uma dabaluu fi jiidhinsa qusachuuf xaa'oo uumamaa yookaan vermi kompoositii fayyadamuun oomishaaf oomishtummaan akka dabalu ta'eera. Qonnaan bultoonni dhaabbata FH waliin ta'uun hojii hojjetaniin aadaan hojii dur qaban jijjiiruu fi oomishtummaan isaanii dabaluu dubbatu. Anaan na fayyadeera garuu ana nama cinqamee ijoollee koo jalaa midhaan gurguruudhaaf kanan ka'u kana ijoollee maalan fiida hoolaan hin jirtu garuu waanan gurguruun qabu garuu hoola midhaan xixinnollee jira malee ishee hambifadheen gaafa jennu raammoo kanaa fidii gurguradhu jedhani gaafa fidii geeffadhee gurguradhu birrii 6,000 gurguradhe 6,000 gurguradhe galeen hidaa mootummaa kaffaladheen an maqaasaa maalittan jijjiirradhe warqittan jijjiirradhe. Kanaaf kompoosiin kun nuuf na fayyadeera naan efichiin kun na fayyadeera naan irbaata nyaataa na danda'eera biddeen bittaarra na hambiseera kunoo kan argitan la garbuu sanallee isaanii facaasee callaasaa baasee kompoostii kana callaasaas hojjedhee callaasaa gurguradheera
Raammoon moo yoo jenne egaa raammoo ishee yoo jenne raammoon kun iddoo baay'eetti afaan ofiitti nama saalfachiisa. Isas immoo biritti gurguranneerraa ammas jechuudha bal'inaan hojjedheen qaba waanta ta'eefi hojjetama namuma hojjetu qote bulaadhuma carraa kana argachuu barbaaduu fi nan laadhaa jechuudha. Hamma ammaatti callaasaas akkas naannoo 20 yookaan 24tti gurguradheera. Raammoo ishee immoo mana 17tti adeemeera. Kanaaf waan carraa kana naa laattaniif galatooma kanuma. Bu'aas arganneerra. Qonnaan bulaadhaa fi bu'uura kaa'eeraa jechuudha FH'n. Bu'uura maalii kaa'ee wabii midhaan nyaataatiin akka nuuf danda'u godhameera jechuudha kun. Tokkoffaa xaa'oo warshaa xaa'oo mana isaa biratti akka nu oomishatu nu godheera. Inni dursaa jalqaba kan inni dhufee fi leenjii gahaa nuu kenneera. Leenjii sana fudhannee immoo sadarkaa FTT'tti sadarkaa aanaatti edda nuu kenname booda nuyi kanarraan kaanee hojjenne. Qonnaan bulaan naannoo jirullee amma raammoo kana bifa kilaastera ta'eenii qonnaan bulaan kana hubannoo kana argatee irraa itti fayyadamee maasiisaa sana sakaleetta borqatee intinii ta'e sana akkasitti ittiin fayyadamaa jira jechuudha. Ani kanan gurguradhe kana tokkoffaa kompostiisas gurguradheera. Lammaffaa sanyii raammoo kanas gurguradheera jechuudha. Waggoota 3 kan. Piroojeektiin FH godina Wallagga Bahaatti erga hojii eegalee turtii waggoota muraasa qabaatus aanaaleetti hojiiwwan FH hojjetu batamaa kan ta'ee fi fayyadamummaa qonnaan bultootaa fi hawaasa godinichaa mirkaneessuuf deeggarsaa fi bu'uura guddaa kaa'uu danda'eera. Muuxannoo piroojeekticharraa arganne bu'uura godhachuun hojii keenya gara fuula duraa akka milkeessinuuf nu gargaareera jedhu aanga'oonni godina. Kan mootummaan qabatee hojjechaa jiru inisheetiiviidha jedhee ispeeshaalii naannoo qonnaan bulaa keenyatti mana qonnaan bulaa bukkeetti tekinooloojii haaraa akka irraa baratamuu fi hojii bal'aa akka isaan hojjechaa turanii nuus dirree irratti argaa turre jechuudha. Warri lafa kana jirtanis yaa'u dirree irratti argaa turtanii deeggarsa silaachaa turtan jechuudha. Warri immoo irraa fayyadamtan abbaan dhimmaa kan taatan qonnaan bultoonni immoo asitti warra ragaa ta'uu dandeessanidha jechuudha. Dhaabbata kanarraa wanti baratamuu tokko baay'inni tokko hojii isaan keessatti wanta adda isaan godhu. Wanti unique yookiin immoo adda isaan godhu tokko maa'inni tokko waaqayyoon of dura buusu. Warri waaqayyoon of dura buusan immoo hin qaanaanii sila baay'een isaan kaastaniittu namni waaqayyoon of dura buusu eessumattuu taanaan hin salphatu hin qaana'us milkaa hojiinsaa. Kana jechuudha sila waan tolaan kaasana adda nu godha. Lamaffaan waan qulqulluu hojjetu waa walitti makan waan ijaan argamu waan lakkan hojjetu. Tokko illee jechuudha tokkoof tokko. Lama afurtaa tokko lama ta'a waan kan bira formulaa kan biraan jiru waan lakkaamu qabatamaadhaan waan jiru hojjetu. Sadaffaan kutannoo hojii qabu. Qe'ee kan deeggarsa hin qabne kan harka qabu kan hin qabne harka qabanii lafaa kaasanii nama waan nyaatu hin qabne nyaachisuu nama daare uffisuu nama doofummaa keessatti akka hin hafne karaatti argisiisuu isa gargaarsa hin qabneef gargaaraa ta'uu keessatti. Waan gurguddaa jechuudha. Akka fakkeenyaatti diggaa keessatti hojii isaan daa'immaniif ispoonsera ta'uudhaan hojii baruu barsiisuu keessatti hojjetaa dhufan hojii gurguddaadha jechuudha. Piroojeektiin FH yeroo turtii aanaa isaaniitti oomishaaf oomishtummaa gama misooma qonnaan jiru guddisuu cinatti ce'umsa tekinooloojii fi muuxannoo aadaa hojii guddisuu keessatti gahee olaanaa qabaachuu kan himan.